Nagaan isiniif haa ta'u. Akkaawuntii koo kana gooftaan bara keessa naa eebbisuuti linkii keessa galaati koppi linkinaaf godhaama. Afaanuma Oromoo qofaaniin gaafii gaafa duraan gaafadhe sana afaan Oromoo qofaaniin gaafadha. Sheekkoleen immoo deebiitti kennitu. Isin immoo sheer gootu. Viidiyicha kana immoo koppi linki gootu yoo barbaaddan diwut godhaate gaafadha. Gaafiin koo isuma gaafa duraaniin gaafadhe sana ammas keessa deebiin sin gaafadha. Olomaa'ota Islaamaatiif. Tokko gaafiin lammaffaan qabu. Tokkoffuma kana naa deebisa. Raajoleen bara durii amantaan isaanii Islaama ture nuun jettu. Jarri Islaama turanii nuun jettu. Jarri Muslima turanii nuun jettu. Galatooma. Muhammadiinis immoo suuraa 3 lakkoofsa 18-19 inna diina indallaahi l-islaam. Diiniin Rabbi biratti filatamtuu islaamummaadhaa jettan. Xayyib isiniif haa ta'u. Gaafin kenna. Amantaan warra durii ka warra ahlul kitaab ka warra ala kitaabaa suni kan Tawraatii, kan Injiilii, kan Zabuurii, kan Suhuufota warri sun amantaan isaanii kan kitaabni kennameefif sun amantaan isaanii maal ture? Maal ture? Qur'aanni eeruu xiqqoon hin kenna. Suuraa Baqraa boqonnaa 2 ayata 120 akkasuma ayata 60 yoo dubbistan amantaan warraa kiristaanaa wassaabi'iin ammas saabiyoota turanii nasaaraa turanii yihudaas turanii amantaa yihudaas turanii jedha. Ajedhu Qur'aan isas hin fudhannu. Kiristaanas yoo turan waan fedhes yoo turan isallee hin fudhannu. Muusaan amantaan isaa kiristaana akka ture islaama akka ture kitaabni Muusaa si harka jira. Kitaabni Muusaa meenuuf haa rageessu. Isaan amantaa isaa islaama akka ture beekuudhaaf, hubachuudhaaf, eeyyeen dubbiin tun dhugaadha jechuudhaaf kitaabni Isaa sibira ni jira. Ragaa barbaadu. Daawud amantaan isaa islaama akka ture Zabuurri sibira jira kitaabni Daawud. Hundumaa walitti qabaate. Nabiyyoonni arma dura darban amantaan isaanii islaama turan jechuudhaaf afaan guuttattee dubbachuudhaaf kitaabileen nabiyyoota sanaa sibira jiraachuu irraa mala. Maarree Qur'aanni keessan suuraan Baqraa ayaan 136 jecha takkatu ture. Jechi haalamuu hin dandeenye laa nufarriqu bayna ahadin minhu. Gargar hin baafnu jidduu kitaabilee amma gubbaa gadi lakkaa'ame kana qulu amannaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim wa Ismaa'il wa Isaaqa wa Yaaqub wal asbaat isa jedhamu sana jechuudha. Gargar hin qoonnuu jedha. Isin immoo amantiin warraa islaama ture jettu. Garuu kitaaba amantii warraa sammeen garsiisaa jennee wasiin gaafanne immoo badeeraa nuun jettu. Ergaa silaa kitaabni ni badee. Okay. Kitaabni silaa isin harka hin jiru. Amantaa warraa islaama akka ture maalitti beektu ture? Tawraatiin nuu kenname Tawraatiin keessa laalla akka amantaan Muusaa islaama ture. Injiila nuu kenname amantaan Isaa akka islaama ture ni laalla. Yoo kanan ta'in kitaaba silaa waa'ee jaraatiif amantaa jaraa nu barsiisu dhoysitan ni bada jettan. Isa kaleessa barreeffameen immoo isa dheengadda kana barreeffameen immoo amantaan islaamaa amantaan jaraa islaama ture nuun jettan. Fudhataman qabu. Dokumentii warraa dhoksitanii
waa'ee warraa yoo nutti himtan fudhataman qabu. Dura dokumentii jaraa nutti kennaa. Tawraatii nutti kennaa. Zabuura nutti kennaa. Amantaa warraa kitaaba warraa keessaa ilaalla. Yoo hin jirre ta'e dubbiin keessan hamma fedhe yoo qur'aana keessatti barreeffame illee fudhatamuu qabu. Islaamota gaafadhaa. Kitaabileen duraa eessa jira jedhaa gaafadhaati. Addaan baafadhaa. Dhugaan dhugaadha. Tawraat amantaan isaa maalidha yoo jettanii na gaafattan seera. Tawraat jechuun higgiidha, seera. Muusaaf kan kenname seeratu kennameef. Addaamiif kan kenname amantaa miti, ajaja. Yaa bareedaa kiyya. Addaamiif muka kana nyaatin jedhe malee haymaanutii kana sii kenna hin jenne. Maa waan hin jirre taphattabda wal keessa dhooftee nu harkaa laayixaa. So, amantaan ishee bara kakuu haaraa, waldaan kiristaanaa, isheen bara kakuu haaraa kan isheen irratti dhaabbatte, wangeela kan bara kakuu haaraa, Kiristoos jechuudha. Wangeelli Kiristoos dubbii misraachooti. Gooftaan isin haa eebbisu. Anamma kana yeroo biroo isin ibsa. Garuu gaafii kiyya naa deebisa. Amantaan jaraa islaama ta'uudhaaf dokumentii warra sanaa qabdanis isaanirraa adda baafanna. Ka isin quraana keessaa nutti himtanii, hadiisa keessaa kan nutti himtanii fudhataman qaba. Maaf? Hadiisnis quraannis dheengadda kan barreeffame. Kitaaba durii kan quraanni suuraan 10 lakkoofsi 94 فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين سنجرا جرزان ورّا غافت وان ستي بوفني يو شك تتاتي ومن ورّا سدورة كتاب قرآن ورّا توراة قرآن غافت يجري قرآن أن اللي نسين غافت دا كتاب ورّا جرا سيارك يون جرا نواي ورّا كم غوتنا تيمودان ديت رغان قبدو كم قرآناس كان ريسا سنفودانونت Kawarraa yoo nutti mu barbaadde kitaaba warraa nutti garsiisi. Koppi linki godhaa. Sheer godhaa biraan gayaa. Eebbifama. Shaloom. Sin jaalladha qulqulloota. Tajaajila kana cinaa dhaabbadhaa. Isin haa eebbisu gooftaan viidiyoo kanneen qulqulleessinee jara kana biraan dhaqqabna. Shaloom.